Darbe tana nilala kunu ifa konala. Darbe tana nilala kunu ifa konala. Deme, deme, ande mera. Deme, deme, ande mera. Ande mera, ande mera, ande mera, kuno ande mera. Sagaleen waaqayyo gooftaa maccayeroo dubbatu akkas jedhee dubbata macaafa Isaayyaas raadicha boqonnaa 60 lakkoofsa 1 ifni kee dhufeera ulfinni waaqayyoo siif baheera naafis ta'eersi jedha oduu gammachiisa hordoftoota miidiyaa hawaasaa online churchii hunda waldaan amantoota tokkummaa hundaa ol addunyaa gaafa guyyaa 7 kan turu ji'a tokkoffaa bara 2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti hundeeffama waggaa 5 sababeeffachuun waldittiin sagantaa konfereensaa furaa guddaa qopheessitee jirti. Guyyaa kana namoota Waaqoo bara kana saba isaa biyyaaf beekaas abbaa mul'ataaf hundeessan waldicha nama Waaqayyoo hojjetaa wangeelaa shibbiru gaggeessituu kumashi gaggeessituu sinqii gaggeessituu fookii gaggeessituu buzunash gaggeessituu boontuu hojjetaa wangeelaa biqilaa hojjetaa wangeelaa masfal hojjetaa wangeelaa daawwit hojjetaa wangeelaa yoomiyyuu hojjetaa wangeelaa gaaddisaa hojjetaa wangeelaa bushuraa hojjetuu wangeelaa Adam hojjetuu wangeelaa Tigist hojjetaa wangeelaa bultii hojjetaa wangeelaa Iyyoo hojjetuu murtee luba Yohaannis Pastor Jabeessa Raajii Eeliyaas Raajii Liki Raajii Jaali Raajii Iji Raajii Boontuu Harfataa Oosiyaas Harfataa Nimoona Harfattuu Abarruufahaa waldoonni saganticha irratti argaman eebba Waaqayyoo qooddatan waldaa olota Waaqayyoo lil-addunyaa waldaa humna hojjechuu Kiristoos lil-addunyaalessa waldaa humna Kiristoosiin hiikamuu dhaloota addunyaa waldaa hojii Waaqayyoo ajaa'ibaa lil-addunyaa waldaa jireenya fa Kiristoos addunyaa waldaa garee kadhata tokkummaa obboloota addunyaalessaa fahaadha. Guyyaa kana wangeelli Waaqayyoo gooftaa maccaa humnaan ni lallabama Waaqayyo waaqeffannaadhaan ni waaqeffatama dhukkubsattootaaf hin kadhatama namoonni sagalee raajiitiin hin jajjabeeffamu lubbuudhaan waamichi ni godhama marri uftanii qooddattoota eebba Waaqayyoo akka taatan jaalala Kiristoosiin sin beeksifna. Iddoon argama keenya karaa onlaayinii irratti waldaa amantoota tokkummaa hundaa addunyaa keessatti nu argattu odeeffannoo dabalata bilbilli keenya duwwaa 9-17-42 nu argachuu dandeessu. Yesus Kiristoos har'as borus bara baraatti sanuma. Dukkanne dummate bari'uu didaare mandu bitate samsam badare sajjera peppise eenyutu abaara jille keenya sicholi gara guddinni keenya sicholi gara guddinni keenya sicholi gara